Akkuma beekamu haala kanaan dura ture keessa dhaabbatamee hojii raawwatamaa ture waan ta'eef akkanan ilaalutti baay'ee ciminaan hojii gurguddaa keessumattuu meeggaa piroojektii gurguddaan akka hojjetame laalaa turre. Walumatti qaba ciminaan kan laallame hojiin hojjetame kun baay'ee baay'eedha. Haalli keessatti immoo hojjetame yoo laallegaa haala biyyi keenya keessa turte hundumtuu uummanni keenya keessa ture hin beekama. Haala kana keessa taa'anii hojii hammana guddaa ta'e raawwachuun yoomiyyuu baay'ee kabaja guddaa qaba jechuudha. Raawwiin ji'a jahaa dhugaatti amanuuf nama dhibaa. Maaliif haalli hojjetamee fi haala rakkoon mudate wajjin haala aadawwiin hanga dabarsiinatti dhufanii guutuutti yaadni guutuu gamas deemee raawwiin hojjetame haalaan nama ajaa'ibsiisa. Ani gama kiyyaaf hedduu guddaan dinqifadhe. Raawwiin isaa haalaan guddaadha. Osoo lolli kun nutti hin jiru piroojektiin tokkollee hin dhaabbanne. Infiraastiraakcharsi waan adda addaa hojii halkanii guyyaa hojjetamaa ture. Haala kanaatiin yoo nagayaan hojjenne akkam ta'aa jettee akka yaadu nama godhe. Haalaan wanni isaa hedduu nama ajaa'ibsiisa jechuudha. Keessumattuu kabajamtuu aaddee Adaanech Abeebee kantiibaan teenya haalaan nama hojii boonsaa hojjette akkuma agartanitti hirmaannaan almoos 99% deeggarsa guddaa kanneefi jira. Kunis she deserve waan dhugaa lafa jiru waan ta'eef hedduu gammachuu guddaa irraa gammannee jirra. Riippoortiin dhiyaate kun baay'isee kan nama gammachiisu. Rakkoo kana keessa otoo jiramu hojiin ammanaa hojjetamuusaa hojiin calqabame akka hin dhaabbanne keessattuu uummanni wanta argachuu irra jiru akka hin dhaabbannee fi piroojektoonni gurguddaa immoo calqabaman akka baqa walitti bu'iisa kanaatiin yookaan immoo rakkoo kanaatiin akka hin dhaabbanne taasisuu irratti hojii gaggeessitoonni hundumtuu gubbaa dhaqame dakaanti wanni hojjetan baay'isee wanna nama dinqisiisu. Nuyis kanuma qarqaaraa turre akka akkas ta'u jechuudha. Harka tokkoon duula dhufe kana ofirraa deebisa. Harka tokkoon immoo wanti magaalaa kana keessatti hojiin calqabame akka galma ga'u taasisaa kanatu hojjetamaa ture. Nuyis kanuma hubachaa kanuma ilaalaa turre. Miseensa mana mareerraa hojiin amma haala kanaan raawwatame kun yeroo dhufu immoo fedhiin uummata keenyaa baay'ee guddaadha. Hojiin kun gaarii hojjetame yeroo jennu fedhii uummata keenyaa hunda guutee jechuu miti. Haa ta'u malee yeroo hafeerratti immoo nageenya amma arganneef haala amma irra geenye kanarraa kaane fedhii uummata keenyaa guutuuf halkaniif guyyaa hojjetamuu qaba. Miseensi mana maree immoo caalumatti uummata iddoo bu'ee waan socho'uuf hojii raawwachiisus kan ta'e kan hin taanes iddoo jiru hundumatti caalumatti raawwiin hojii kanaa akka ol guddatee uummata keenya faayidaa guddaa fidu socho'uun fi uummatas immoo socho'uun uummata wajjin hojjechuu qaba jedhee tayyaada. Qaamni hojii raawwachiistuu itti gaafatamummaan kennameef uummata fi qaamota laallatu wajjin qindoominaan hojii kana hoogganuu gaafata. Dabalataan immoo manni maree kun bakka bu'oota uummataati. Bakka bu'ummaa uummataa kana keessatti immoo gaheen isaan qaban jira. Inni tokkoffaan hojiiwwan hojjetaman kun lafarratti hammam qabatamaa akka ta'e rakkoon gaaffiin uummataa hiikkataa jiraachuu isaa kan itti ilaalan. Lammaffaa hojii misoomaa hojii nageenyaa hojjetamu kana keessatti hojimaata gufuu ta'uu danda'an sadarkaa labsiitiitti wantoota hammattuu seeraa keessatti fooyya'uu qaban yoo jiraate isa kana bocuudhaan dhiyeessuudhaan gahee isaanii ba'u. Kanaaf humni kuni lamaan qindoominaan check and balance kan jennu sun gaggeeffamaa yoo deeme uummanni fayyadamaa ta'a waan ta'eef kanarraa kaamee ultimate gooliin isaa fayyadamummaa uummataa mirkaneessuuf waan ta'eef kanaaf qaamni hojii raawwachiistus manni mareetis waliin ta'ee hojii kana yoo lafa buusaa deeme hunduu itti gaafatamummaa isaanii yoo ba'aa deeman hojiin gaariin galmaa'uu danda'a kan jedhuun qaba. Manni maree kun koree dhaabbataa hin dhaaba. Koree dhaabbataa kun immoo gadi bu'ee hamma dhumaatitti hojii gaggeessitoota hordofuu laaluu qarqaaruun irra jira qabatamaadhaan. Maaliif bakka buusa uummataa qaba waan ta'eef uummanni sun na bakka buusu waan kun akka laallamu wanti laallamuuf jira keessattuu amma qabatama Finfinnee keessa rakkoo hin jiru rakkoo nyaataatiin wal qabatee yookaan immoo rakkoo gabaan dabaluu isaa yookaan gatiin dabaluu isaatiin wal qabatee fi mana jireenyaatiin wal qabatee rakkoota adda addaa bishaanis ibsaas fudhachuu dandeenya rakkoota kanaan wal qabatee wantoonni jiru kun hiikkamna hirmoon hiikkamne
yoni kamne kamitti kam ko anjer kon manni mare kon gati bu e wajjinda batte lalun akwanal filadare san amma mo debisani debisun.